Akkamultan kabajamoo daawwattoota keenya TV Afaan Oromoo irraa oduu sa'aatii kanaa isinitti himna. Oduu waliin Mabit Shoometii hanga xumura oduu keenyaatti nu waliin turaadha. Gara oduuwwan har'aaf qabannetti kan dabaru ta'a. Sa'aatii 24 darbeetti qorannoo laaboraatoorii saamuna namoota 3,932 irratti gaggeeffamin namoota 87 irratti vaayirasiin koronaa yommuu argamu lubbuun namoota lama immoo darbee jira. Ministeerri Fayyaa akka beeksisetti kanneen keessaatti namoonni 28 seenaa imala biyya alaa kan qaban yommuu ta'u namoonni 18 namoota vaayirasichaan qabaman waliin hariiroo kan qaban jedhameera. Namoonni 41 ammoo dhukkubsattoota vaayirasichaa waliin walitti dhufeenyas ta'ee seenaa imalaa kan hin qabnedha jedhame. Namoonni 67 magaalaa Finfinnee, namni 2 naannoo Tigraay, namni 7 naannoo Amaaraa, namni 1 naannoo Hararii, namni 4 naannoo Somaalee, namni 6 naannoo Oromiyaa ta'uun isaaniis himamee jira. Waliigalaan Itoophiyaatti namoonni vaayirasii koronaatiin qabaman 1,344 qaqqabaniiru. Haaluma kanaan Itoophiyaatti namoonni vaayirasii kanaan lubbuun isaanii darbe ammoo 14 gahee jira. Namoonni haaraan 14 vaayirasicharraa dandamataniiru jedhameera. Sadarkaa idila addunyaatti talaallii vaayirasii koronaatiif qorannoowwan taasifamaa turan keessaa sadarkaa dhumaaf kan qaqqaban 11 shaakalliidhaaf qophaa'aniiru jedhameera. Kanneen adda bahan kunneen carraa milkaa'uun isaanii olaanaadha jedhe Ministeerri Fayyaa. Ministeera Fayyaatti walitti qabaachaan gartuu gorsitoota talaallii biyyaalessaa Profeesar Xilaawun Takaa Taaddasa Tarrafa dabalata qaba. Weerara vaayirasii koronaa ittisuu fi biyyoonni addunyaa fi qorattoonni talaallii vaayirasii kana argachuudhaaf tattaaffii irratti argamu. Biyyis ta'ee qorataan qoricha vaayirasii koronaa kana argadhe jedhu ammatti yoo jiraachuu baates talaalliiwwan vaayirasii kana argachuuf qorannoowwan adda addaas gaggeeffamaa jira. Chaayinaa, Jarman, Ingilaand, Raashiyaa, Ameerikaa fi biyyoonni biroo talaalliiwwan 11 abdachiisaa ta'an qorannoo gaggeessuu irratti akka jiran ኢቲቪ ወሊን ቱርቲ ከንታይሰን ሚኒስቴራ ፈያቲ ወልቲ ቀባን ኢታና ገሬ ጎርሳ ተላሊ ቢያለሳ ፕሮፌሰር ጥላውን ተካ ከንብሰን እስካሁን ድረስ ባለኝ መረጃ 102 የሚሆኑ እጩ ክትባቶች ቀርበዋል እና እነዛ ሁሉ በሰው ላይ ምርምር ላይ አልተዋሉ Ragaa hangammaatti qabnuun talaalliiwwan 200 akka addunyaatti dhiyaataniiru. Sadarkaa laaboraatooriitiinis qoratamaa jiru. Nama irratti yaalamuu hin eegalle. Garuu qorannoowwan 11 nama irratti yaalii taasifamaniiru. Talaallii 11 keessaa 5 Chaayinaa irraa, 3 Ameerikaa irraa, 1 Ingiliz irraa, 1 Jarman fi 1 ammoo Awustiraaliyaa irraa qorannoodhaaf dhiyaataniiru. Vaayirasii koronaatiif qorichi yoo argames kan akka ardii Afrikaatiif ariitiidhaan qorichi kun qaqqabuu dhiisa yaaddoon jedhu jiraatus kutaa addunyaa muraasaaf qoricha kana kennanii tokko dhiisuun waan hin danda'amneef qorichi isaa argamnaan addunyaa maraaf akka kennamu abdiin qaba jedhan Profeesar Xilaሁን ማንኛውም ክትባት ማንኛውም መድኃኒት ወጪ ያለው ነፃ የሚባል ነገር የለም Qorichis ta'ee talaallii kamiyyuu baasii qaba bilisni hin jiru osoo argame bilisa mana keenyatti nuuf kennama jechuus miti mootummoonni biyyoonni dhaabbilee fi dureeyyoonni waliin tumsanii akka qoricha kana dhiyeessan abdiin qaba biyyoonni gamtaa Awurooppaa tokko ta'anii biyyoota deeggaruuf qophiitti jiru Itoophiyaan damee kanaatiinis qoricha aadaatiinis hayyoota waa beekan waliinis ta'ee gama ammayyaatiin qorattoota qabdi waan ta'eef qorannoon talaallii vaayirasii koronaa barbaaduu itti fufuu qabas jedhaniiru ኢትዮጵያም ያው በተወሰኑ ምርምሮች ላይ በተለይም በመድኃኒቱ ላይ Itoophiyaanis qorannoo kana irratti hirmaachaa jirti. Qorannoon muraasni mariidhaaf dhiyaateera. Gara qorannoo itti aanutti dabarsuuf qophiitti jirra. Hanga ammaatti qorannoowwan taasifaman kan warshaati waan ta'eef kan qoricha aadaatiif ammoo yoo rakkoon mudateef qajeelfama mataa isaa qopheessuun barbaachisaadha. Iraanis tumamee taa'uu qaba jedheen yaada. Akkaataa kanaanis biyya keenyatti hojjetamaa jira. Waan hundumaa walitti garuu talaallii fi qoricha vaayirasii koronaa argames argamuu baates dhimmi guddaan vaayirasichaan qabamuu dhiisuudha waan ta'eef hawaasni Itoophiyaa marti of eeggannaa barbaachisaa ta'e gochuu akka qabu dhaamaniiru Profeesar Xilaawun Takkaa. Ibsa dhaabbanni Amnesty International baasee irratti hojii qulqulleessuu hojjechuu jalqabuu isaanii abbaan alangaa waliigalaa federaalaa beeksisee jira. Abbaan alangaa waliigalaa federaalaa Aadde Adaanech Abeebee akka jedhanitti ibsa Amnesty International baasee hojii irratti dhugummaan isaa qulqulleessuudhaaf jalqabamee jira jedhanii jiru.
Gabaasa Amnesty International kana hojii qulqulleessuu xumuree deebii kennuuf osoo deemaa jirru ibsichi miidiyaalee garaagaraatiin tatamsa'eera jedhan. Gabaasichi qabiyyee isaatiin adeemsa isaatiin akkasumas dhimma haqummaa fi loogirraa bilisa ta'een hojii qulqulleessuu keenya hatattamaan xumuruudhaan hojjechaa kan jirru ta'uu ibsinaa jedhan Aadde Adaanech. Hojiin qulqulleessuu kanaan firiin argamu bakka gabaasichi sirrii ta'etti tarkaanfiin kan fudhatamuu qabu ni fudhannas jedhan Aadde Adaanech. Gabaasichi soba yoo ta'e garuu Amnesty International waliin mari'achuudhaan akka sirratuuf ni tattaafannas jedhanii jiru. Kunis yoo ta'u baate dhugaasaa akka baraniif ragaadhaan tumsinee uummata keenyaa fi addunyaatti agarsiifnaa jedhaniiru. Ministeerri nageenyaa meeshaalee ittisa koronaaf oolan qaamolee garaagaraa irratti walitti qabee deeggarsa naannoleef kennee jira. Deeggarsichi biyyattiitti weerara vaayirasii koronaa ittisuudhaa fi ogeeyyota fayyaan cinaatti ogeeyyii seeraa eegsisuu irratti bobba'anii fi kan kenname ta'uun himameera. Vaayirasii koronaa ittisuuf qaamolee nageenyaa federaalaa fi naannolee waliin hojjetamaa jiraachuu kan ibsan ministeera nageenyaa Aadde Mufariyaat Kaamil deeggarsichi fuuldurattis cimee kan itti fufu ta'uu himaniiru. በዛሬው ዕለት ያዘጋጀናቸው ግብአቶች የአፍና አፍንጫ መሸፈኛ ማስክ በቁጥር አንድ ላይ galteewwan nuyi har'a qopheessine haguugii afaanii fi funyaanii lakkoofsaan 68 ta'u naannolee hundaa fi bulchiinsa magaalaa dabalate poolisii federaalaaf kan qophaa'edha. Golgaa harkaa 5750 fi saanitaayizarii liitirii 1600 termomeetirii 65 akkasumas lammiileen keenya karaa daangaalee akka galan beekamaadha. Lammiilee kanas keessummeessuu fi qaamonni nageenyaa achitti bobba'anii jiru. Yeroodhaaf warreen kanaaf kan oolu uffata ittisaa 45 ta'an qopheessuuf yaalameera. Raayyaa ittisa biyyaa fi poolisii federaalaafis akkasuma. Deeggarsichi kan jalqabaa ta'us akka cimeetti fufu ministeerichi yeroo hunda isin cinaa akka jiru ibsuun barbaada. ሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ ሁልጊዜም ከጎናችሁ እንደሆነ deeggarsi qaamolee garaagaraa fi ministeera nageenyaatiin taasifame kun humnoonni nageenyaa eegsisan biyyattii keessatti daran cimanii akka hojjetanii fi weerarri vaayirasichaa akka to'atamuu fi hojii hojjetan akka cimanii itti fufan komishinii poolisii federaalaa እንዳሻው ጣሰው ይብሰኒሩ። አሁን በተሰጠን አጠቃላይ ግብአትና ለወደፊት በሚደረግልን ድጋፍ አማካኝነት walumaa galatti galteewwan amma nutti kennaman gara fuulduraatti itti gaafatamummaa hawaasnis ta'e mootummaan nutti kenname caalaatti cimsinee akka hojjennu nu taasisa. Dambiiwwanii fi labsiiwwan yeroo garaagaraatti ba'an raawwachiisuuf kan kanaan duraa haaluma waadaa seenneen ammas jabaannee hojjennee weerara kana akka qolannu abdanna. Deeggarsa ministeerri nageenyaa nuuf taasiseef galanni keenya guddaadha. የምንላቀቅበትን ጊዜ እንመኛለን። ሰላም ሚኒስቴር ላደረገልን ድጋፍ እጅግ በጣም ምስጋና Hiriirri mormii naannoo Oromiyaa keessatti qaamolee tokko waamamaa jiru yeroo koronaa kanatti uummata balaaf saaxilu waan ta'eef mootummaan tarkaanfii kan fudhatu ta'uu mootummaan naannoo Oromiyaa beeksiseera. Weerarri vaayirasichaa akka naannoo Oromiyaatti facaatiin isaa dabalaa waan jiruuf uummanni of eeggannoo barbaachisu ammas akka taasisuu fi sadarkaa pirezidaantii chaanaatti qindeessaan kilaastara hawaasummaa obbo Addisuu Araggaa ibsa gaazexeessitootaaf har'a kennaniin hubachiisanii jiru. Weerarri vaayirasii koronaa waliin wal qabate naannoo Oromiyaatti haala qabatamaa amma jiru namoonni 83 vaayirasichaan kan qabaman ta'uu obbo Addisuun ibsaniiru. Erga tatamsa'inni vaayirasii kana biyya keenya galee kaasee namoonni 83 naannoo Oromiyaa keessatti koronaadhaan qabamaniiti kan jirani. Kana keessaa namoonni 15 dandamataniiru. Namni tokko immoo lubbuun isaanii nu jalaa darbee jira. Yeroo ammaa namoonni 68 yaalarra jiru jechuudha. Egaa mootummaan tatamsa'ina vaayirasii kanaa to'achuudhaaf vaayirasii kana ittisuudhaaf hojii bal'aa hojjetaa jira. Hojii kana keessaa inni ijoon hubannaa uummata keenyaa cimsuudha. Tooftaawwan adda addaatti gargaaramuudhaan ogeeyyii fayyaa, hojjettoota eksteeshinii fayyaa, barsiisota, namoota
tola ooltummaadhaan hojii tajaajila lammummaa irratti bobba'anii fi qooda fudhattoota kaan bobbaasuudhaan manaa manatti tuunafin uummata keenyaaf hubannoo isaa guddisuuf hojii bal'aan hojjetamaa turee jira ammas hojjetamaa jira. Kana malees laaboraatooriiwwan babal'isuudhaan sakatta'insa godhan gochuudhaan hojii bal'aan hojjetamaa turee jira. Amma haaraatti laaboraatoorii akka naannoo keenyaatti jiru 15 goof hojjetamaa jira. 7 guutummaa guutuutti hojiitti galaniiti kan isaan jiranii. Laaboraatooriiwwan 8 immoo guyyoota muraasa keessatti qophii barbaachisu xumuranii gara hojii sakatta'insa samuudaatti kan galan ta'uu isaati jechuudha. Vaayirasiin COVID-19 uummata keessatti yeroo ammaa kana baay'inaan babal'achaa waan jiruus hawaasnis of eeggannoo cimaa gochuu akka qabu obbo Addisuun gaafataniiru. Maalla dhibdeedhaan dagannaadhaan namoota socho'aa jiran namoota seera cabsanii socho'aa turan gara 3,700 olii humnoota nageenya kabachiisaniin to'annoo seeraa jala akka oolan godhamee jira. Konkolaataa gara 27,000 fi 345 olii irratti tarkaanfiin seeraa fudhatameera. Kanaan adabbii maallaqni birrii miliyoona 19.1 ol mootummaadhaaf akka galii ta'u ta'ee jira jechuudha. Hojiin kun walitti hidhaamni isaa maal fide jijjiiramni amalaa uummata bira jiru maal fakkaata hojjennee tokkoffaa gam tokkoon haalli facaatii vaayirasii kana ariitii olaanaadhaan deemaa jira. Guyyaa guyyaatti namni qabamaa jira. Qabamuu isaa qofa otoo hin taane akka naannoo keenyaatti kan argaa jirru namoonni vaayirasii kanaan qabamaa jiran seenaa imala biyya alaa kan hin qabnee fi namoota dhibee vaayirasii kanaatiin qabaman wajjiniin tuttuqaa qabaachuun isaanii namoonni hin beekamne baay'een vaayirasii kanaan qabamaa jiru. Gama biraatiin immoo jijjiiramni amalaa fi dagannaan uummata bira jiru immoo sadarkaa yaaddeessaa irra kan jiru ta'uusaa hubannee jirra jechuudha. Kanaaf vaayirasii kana kan mo'achuu dandeenyu of eeggannoo gochuu qofaan dandeettii yaaluu keenyaatiin miti beekumsa qabaachuu keenyaa miti teekinooloojii qabaachuu keenyaa miti biyyoonni teekinooloojiidhaan baay'ee nurraa fagaatan illee miidhaa isaanirra qaqqabe argaa jirra waan ta'eef kanarraa barachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Tokko kan ergaa nu dabarsuu barbaanne. Gama biraatiin ammoo qaamoleen tokko hiriira mormii waamaa jiru waan ta'eef gochaan kun uummata du'aatiif affeeru waan ta'eef mootummaan tarkaanfii kan fudhatu ta'us obbo Addisuu Araggaa hubachiisaniiru. Humnoonni adda addaa walitti gurmaa'anii hiriira mormii waamaa jiru naannoo Oromiyaa keessatti jechuudha. Yeroo kanatti yeroo vaayirasiin koronaa babal'ataa jiru kanatti qaamni hiriira mormii waamu kamiyyuu uummata du'atti affeeru uummata du'atti waamuu fi du'atti murteessuudhaan garaagarummaa akka hin qabne uummanni keenya dammaqee hubachuu danda'utu irra jiraata. Humnoonni kun humnoota sadii akka ta'an beekuun barbaachisaadha. Inni tokkoffaan Ijiptii maallaqa bobbaasanii tarsiimoo kennanii humna namaas leenjisanii biyyi kun dirree jeequmsaa akka taatu sochii cimaa gochaa jiru. Humni lammaffaan Wayyaaneedha. Wayyaaneen kanaan dura qabsoo uummanni keenya godheen qabsoo hooggansi jijjiiramaa godheen injifatamtee baatee jirti. Ammas jeeqama uumuudhaan hojii manaa kennuudhaan keessumaa immoo naannoon Oromiyaa dirree jeequmsaa akka ta'u Ijiptii wajjiniin walitti hidhamiinsa uumuudhaan sochii gochaa akka jirtu hin beekama. Kunis uummanni keenya sirriitti dammaquu danda'utu irra jiraata jechuudha. Kana bira darbee paartiileen naannoo Oromiyaa keessatti socho'an tokko tokkos qaamota armaan olitti tuqamanii wajjiniin walitti hidhamiinsa gochuudhaan kanaaf mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuuf kan dirqamu ta'a. Hiriirri yeroo akkasitti waamamu qaama fedheen ta'uu danda'a. Kun faayidaa biyyaa irratti faallaa dhaabbachuudha. Baandummaadha waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa kana ejjennoo olaanaadhaan olaantummaa seeraa kan kabachiisu ta'uusaa mirkaneessuu barbaada. Gaaffii kan barbaade yoo qabaate illee karaa tasgabbii qabuun karaa dhibeedhaan isan saaxileen akka tasgabbiidhaan dhiyeeffatu waamicha keenya dabarsina. Kan gabaasee riipoortara keenya Teediroos Taaddasaa Tarrafaati. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee weerara vaayirasii koronaa ittisuudhaaf deeggarsa yeroo kurnaffaaf dhaabbilee biyya keessaa fi alaarraa argachuusaa himee jira. Sagantaan deeggarsa kanaas kaampaaniiwwan Chaayinaa 6 haguuggii afaanii fi funyaanii miliyoona walakkaa ol ta'u deeggarsa kennanii jiru. Deeggarsicha bulchiinsi magaalichaa kan argate yommuu ta'u Itoophiyaatti ambaasaadar Chaayinaa Taanjaan ittisaa vaayirasii koronaatii fi Chaayinaa waliin biyya Chaayinaa waliin ta'uun deeggarsa kana laachuu isaanii himanii jiran. Some companies have made great efforts to switch
to shift their kaampaaniiwwan garaagaraa galteewwan yaalaa oomishuu irratti xiyyeeffataniiru. Fakkeenyaaf industirii paarkii Isternitti kan argamu Sanshaaying Faarmaasitikaal saanitaayizara oomishaa jira. Kaampaaniiwwan biroo paarkicha keessa jiranis golgaawwan afaanii fi funyaanii oomishaa jiru. Yeroo ammaa Itoophiyaan galteewwan yaalaaf oolan oomishuu eegalteetti. Kunis gammachuu guddaadha. Walta'iinsi Itoophiyaa fi Chaayinaas deeggarsa waliinii irratti kan bu'uureffatedha. Tokko kan kennu tokko immoo kan fudhatu osoo hin taane biyyoonni lamaanuu hanga dandeettii isaanii wal deeggaraa jiru. Between our two countries is mutual. Kantiibaan Ittaanaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkala Uumaatis vaayirasiin koronaa magaalicha keessatti saffisaan babal'achaa jiraachuu himuudhaan deeggarsi taasifamaa jiru weerarachaa ittisuudhaaf gahee guddaa qaba jedhan. የከተማ አስተዳደሩን በትንንሽ መንደሮች ከፋፍለን ከ25,000 በላይ ብሎኮችን ወይም ደግሞ መንደሮችን አደራጅተን የከፋ ነገር እንኳን ቢመጣ ያከማቸናቸውንና ያደራጀናቸውን ምግቦች ቁሳቁሶች እንዴት እንደምናደርስ bulchiinsa magaalichaa ganda xiqqootti qoqqooduun bilookii 25,000 gandaan gurmeessineerra. Haalli addessaanillee osoo dhufe nyaataawwan kuusne haala kamiin akka qoqqooduu dandeenyuuf dargaggoota gurmeessineerra. Carraa kanaan adeemsa kana keessatti hundi keenya wajjin waan adeemnuuf akkasumas waan wajjin ceenuuf deeggarsa taasiftan hundaaf galata qabdu. Dhaabbanni Chaayinaa fi mootummaa Chaayinaa deeggarsa kana caalu akka nuuf taasistan abdii qabna. Akkuma ogeeyyoonni fayyaa jedhan qulqullina ofii eeguu, golgaa afaanii fi funyaanii fayyadamuu, fageenya namoota gidduu jiru eeguu akkuma jirutti ta'e kan hammaate yoo dhufe meeshaalee garaagaraa ambulaansota akka nu barbaachisu yaaduun keenya waan hin oolleef Ambaasaadar Maadaamluu dhaabbanni Chaayinaa sadarkaa kanatti akka nu deeggartan abdii guutuu qabna. ኢትዮጵያኖኒ ቆርማተሞ ዱራኑ ዋን ቤከኒፍ ኢሰከነስ ኒሞና ማት በዚህ ደረጃ እንደምታግዙን እንደምትረዱን ሙሉ ተስፋ አለን። ኢትዮጵያውያን ፈተና ማሸነፍ ሁሌ ስለምንችልበት ይሄኛውንም እና ወልዳን ኦዲተሮታ ፊ ኦጊሶታ ሄረጋ ቢያ ኬሳሲ ደገርሳ ብሪ ሚሊዮን ቶኮ ታይሰኔ ጅሩ mootummaan tatamsa'inaa vaayirasii koronaa ittisuun cinaatti bu'uuraalee misoomaa jalqabaman xumursiisuuf yeroo kamuu caalaa xiyyeeffannoon hojjechaa akka jiru pirezidaantii ittaantuu mootummaa naannoo Oromiyaa fi qindeessituun kilaastara magaalaa Aadde Caaltuu isaanii himaniiru. Bulchiinsi magaalaa Burraayyuu piroojektota garaagaraa birrii bajeta birrii mootummaa fi deeggarsa uummataa birrii miiliyoona 300 fi miiliyoona 50 oliin ijaarsisaa ture guyyaa har'aa eebbisiisee jira. Eebbasaa kan hordofi fayyeeraa mirgaatti akkattamsi Simbraangaa. Bulchiinsi magaalaa Buraayyuu gaaffii rakkoo bu'uuraalee misoomaa hawaasni magaalichaa kaasaa ture deebisuuf piroojeektiiwwan garaagaraa ijaarsaa kan ture yoo ta'u piroojeektiiwwan kanneen keessaa hedduun isaanii xumuramuun guyyaa har'aa bakka pirezidaantiitti aantuu fi qindeessituun kilaastara magaalaa mootummaa naannoo Oromiyaa Aadde Caaltuu isaanii argamanitti eebbisiiseera. Akka bulchiinsa magaalichaatti piroojeektiiwwan bu'uuraalee misoomaa gurguddoo 42 ijaaramaa turan keessaa 32 xumuramuun guyyaa har'aa eebbaaf kan ga'an yoo ta'u piroojeektiin bishaan dhugaatii gamoon waajjiraalee mootummaa istaadiyeemiin magaalichaa fi kanneen biroo keessatti argamu. Piroojeektiiwwan kunneenis baajata mootummaa fi abbootii qabeenyaa hirmaachisuun birrii miiliyoona 300 fi miiliyoona 50 caaluun hojjetamuu kan himan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Buraayyuu obbo Salamoon Fayyee jijjiirama argame irraa uummanni fayyadamaa akka ta'u piroojeektiiwwan eegalaman hundaa xumursiisuuf hojjechaa jiraachuu dubbatu. Baajata bara kanaa keessaa baajata guddaa ramaduudhaan piroojeektii haaraa 67 kan qabanne yoo ta'u 67 keessaas guyyaa har'aa piroojeektiin 42 kan xumuramanii eebbifaman yoo ta'u Projektii haaraa fi buleeyyii waliigala 107 keessaa projektiin 74 guyyaa irraa kan eebbifamanii fi tajaajila uummataaf kennuu akka danda'an hojiilee gurguddaa hojjechuu dandeenyee jira. Haa ta'u malee projektii muraasni ammas yeroo darbee waggaa 2 waggaa 3 harkifachaa kan turan addaan kutuudhaan bifa haaraadhaan projektiin kennaman kan ammas hin xumuramne akkasumas piroojeektiin waggaa 2 fi waggaa 3 kennamanis muraasni waan jiraniif piroojeektiiwwan kunis yeroo isaan hafe keessatti akka xumuramuu danda'an hordoffiif deeggarsi keenya cimee kan itti fufu ta'a.
sagantaa eebba piroojektota kanaa irratti kan argaman pirezidaantii itti aantuu fi qindeessituun kilaastera magaalaa mootummaa naannoo Oromiyaa aadde Caaltuu isaanii piroojeektiiwwan hunda galeessa bulchiinsi magaalichaa ijaarsee xumure dinqisiifachuun yeroo biyyi keenya tamsa'ina weerara vaayirasii koronaan sodaa keessa galtee jirutti mootummaan piroojeektiiwwan jalqaban xumuruuf xiyyeeffannoon kan hojjechaa jirudha jedhan. Sirna dinagdee haaraa amma ijaaraa jirru kun sirni dinagdee badhaadhinaa ilaalchi isaatii fi imalli isaatiillee heddummina kan qabu kan seektara tokko qofa irratti xiyyeeffate osoo hin taane hunda galeessaan akkaataan itti deemamuu danda'u kallattii san jiddu galeessa godhatee hojii hojjetame waan ta'eef hojiin fayyaa irratti hojjetame hojiin keessattuu baalaataawoo irratti hojjetame xiyyeeffannaan kanaan wajjin wal qabatee bu'uuraalee misoomaatiin bishaan dhugaatiitiin wajjin wal qabatee hojiin hojjetame hojii gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Kun kallattii hooggansi mootummaa naannoodhaa bara kana xiyyeeffannaa addaatiin hordofaa jiru waan ta'eef bu'aan isaatis qabatamaan har'a magaalaa kanatti agarree jirra waan ta'eef. Jiraattonni magaalaa Buraayyuus hojiin bu'uuraalee misoomaa bulchiinsi magaalichaa hojjechaa jiru jajjabeessaa ta'uu eeruun uummannis qabeenya irra eebbifame kun kan isaanii waan ta'eef kunuunfachuun itti fayyadamuu qabu jedhan. Hojiin kun egaa kaansaa hirmaannaa uummataatiin kaansaa immoo mootummaadhaan bakka bu'ee raateettoo kan hojjetame hojii salphaa miti. Hojii kana egaa uummanni kan koo ta'e kunuunsuu eeguu bakka baduudha jedhetti immoo ofiisaa eegee akka kunuunsuu danda'u kallattiin namatti agarsiisu baay'ee jira jechaadha. Uummati wanta mootummaan fuudhee kaa'e kana kunuunsatee fudhatee itti gammadee waan mootummaan karoora mootummaa baasu wajjiniin walii galee jiraachuutu irra jiraan jedha. Guddina hawaas dinagdee Oromiyaa keessatti qoodni dargaggoonni bahachaa jiran olaanaa ta'uu waldaan dargaggoota Oromiyaa beeksisee jira. Ji'oottan itti aananitti hojii duulaa fi tola ooltummaan to'annaa fi ittisaa weerara vaayirasii koronaa fi dhaabbii biqiltuu irratti xiyyeeffachuun hojjechuuf karoorfachuusaa dura taa'an waldaa dargaggoota Oromiyaa dargaggoo Addunyaa Asaffaa himee jira. Teedros Tolaa dabalata qaba. Qaamni hawaasaa biyyattii lakkoofsaan guddaa ta'anii biyya ijaaruunis dhaloota egeree biyyattii akeekan dargaggootni qoodi isaan sochii hawaas dinagdee biyyaa keessatti qaban daran olaanaadha. Hojiileewwan kana dhugoomsuuf oolan keessaa immoo hirmaannaan dargaggoonni hojiilee tola ooltummaa irratti qaban isa tokko. Waldaan dargaggoota Oromiyaatis hojii tolaan hawaasa tajaajiluu karooraan hojjetaatii jiru milkeessuuf sadarkaa Oromiyaatti dargaggoota walakkaa miiliyoonatti siqan qindeessuun hojjetamaatii jiraachuu beeksiseera. Keessumaa harka qalleeyyii deeggaruun weerara COVID-19 ittisuu fi duula hojii dhaabbii biqiltuu irrattis dargaggoota hirmaachisuun hojjetamaatii jira jedhan dura ta'an waldaa dargaggoota Oromiyaa dargaggoo Addunyaa Asaffaa. Hojii tolaa weerara COVID-19 kana qolachuufis dargaggoota 35,000tu hirmaataatii jira jedhan dargaggoo Addunyaan. Humna gizee qabu, beekumsa yeroo qabu jalqabarra abbootii isaaf, haadholii isaaf, humna nama manguddootaaf deeggarsa gargaarsa hojii tola ooltummaa jalqabarra shaakaluu qaba waan ta'eef gannaaf bona keessatti hojii tola ooltummaa gahee olaanaa qabaa jira. Hojii dhimma tola ooltummaa COVID-19 kana amma badutti hojii keenyas jalqabaaf isa ijooti jechuudha. Inni lammaffaan hojiin amma jalqabnee jirru keessattiyyuu dhimmi biqiltuu karaan duras waggaa darbees hojii bal'aa hojjennee jirra. Bara kanas biqiltuu dhaabuu keessatti gahee olaanaa qabna waan ta'eef. Dargaggoonni nageenya biyyaa tiksuu fi weerara vaayirasii koronaa irraa ofii isaanii eeguun waan qabanii fi waan danda'aniin gumaacha irraa barbaadamu hundaa bahuu qabus jedhaniiru. Ganna dhufu keessa biqiltuun dhaabna hin kunuunsina hawaasas hin deeggarra yoo dhukkubni kun wanni ta'e hojii idileen keenya karaan dura hojii tola ooltummaa hojjennu magaala qulqulleessuun jira dargaggoota baruu barsiisuun jira manguddoo gargaaruun jira oomisha garaa garaa hojjechuun jira waan ta'eef ammaaf inni akkuma jirutti ta'etu inni jalqabaaf inni dhumaa garuu dhukkuba kana waliin taanee akka rabbis nu gargaaree akka inni baduuf deeggarsa hunda goonaa jechuudha. Dargaggoonni naannoo Oromiyaas ta'e kan biyyattii piroojeektii hidha laga Abbayyaa tumsuuf qooda gama isaanii bahachuu akka qabanis kan yaadachiisan dargaggoo Addunyaan piroojeektichi abdii biyyaa fi dargaggootaa waan ta'eefis milkaa'ina isaatiif hundumtuu tumsuu qabaas jedhaniiru. Waa'een hidha laga Abbayyaa dargaggootaa fi abdii isaati. Isaaf jireenya isaati jechuudha. Dargaggoota biyya keenyaaf jireenya isaati. Jalqabarraa eegalamees gahee olaanaa keessa taphataa ture. Akka waldaa keenyattis miseensi dargaggeessa keenyaa koppoonii bituudhaan gahee olaanaa taphachaa ture jira jechuudha. Kanaaf hidhi laga Abbayyaa kan qaama kamiitoo hin taane kan dargaggoota Oromooti kan dargaggeessa Itoophiyaati jechuu dandeenya jechuudha.
Waldaan dargaggoota Oromiyaa miseensota miiliyoona 1.600 ta'an qabas jedhameera. Waldaan Masarata Kiristoos damee naqamtee namoota harka qalleeyyii sababa kooronaatiif rakkoodhaaf saaxilaman 244 deeggarsa taasisee jira. Manni amantichaa birrii 100 fi 11,000 oliin midhaan deeggarsaa garaagaraa kuntaala 122 bituun deeggarsa kenneera. Namoonni deeggarsa argatan kunis yeroo rakkoo keenyaatti waan deeggarsi kun nu qaqqabee fi hedduutti gammanneerra jedhan. Manaan kun raadiyoo amma ji'a sadii waan tokko akkatti hojjetadhuun qabu nafanna kun qabu akka itti nama ijoolleen kophaa akka itti agabu manatti galti amma kun isaan kana argadhe galateeffadhe fedhaa fudhachaa jira isaa galateeffadhe. Isa jalqabaa Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Isa gadiitti immoo warra nu yaadatan Waaqayyo isaan eebbisuun jedha. Yaaddoon biyya lafaa amma jirrutti yaaddoon jira. Sarratti immoo nu qaqqabuu isaaniitiif immoo Waaqayyo isaan eebbisuun jedha. Nama eegaa irratti immoo Waaqayyo jalatti immoo amma danda'ame immoo namni of eeguuf immoo dirqama mataatu irra jira jechuudha. Maatii ofiifis naannoo ofiifis ofiittiifis eeggannoon barbaachisaadhaan jedha. Gaggeessitoonni waldichaas rakkoo akka biyyaatti ni mudate kana keessaa ba'uudhaa fi lammiin biyyattii hunduu wal bira dhaabbachuu akka qabu himaniiru. Deeggarsa gama waldaa kanaatiin taasifamu kunis gara fuulduraatti cimee itti fufaa jedhan gaggeessitoonni waldaa Masarata Kiristoos damee naqamte. Naannoo qarshii 100,000 11,000 fi 630 yommuu ta'u gara kuntaalaatti yommuu jijjiiramu kuntaala 100 fi 22dha jechuudha. Tokko daa'immaniif kiiloo 50 yommuu ta'u maatii 244 gargaaruudhaan kan nu shaffanu ta'u yookaas kan nu cufu ta'anii yaadna. Kanaan dura naannoo qarshii 100,000 1,000 ta'uun tokko isaaniif zayitii litirii 2 fi daakuu kiiloo 10 laachaa turre. Duras gochaa turre ijoollee 244f maatii makanaaf itti deebine gara horiitti yommuu jijjiiramu qarshii 100,000 fi 1,000 naannoo kana kan inni ta'u jechuudha. Ammas torbee 2 booda waanuma akkasii karooruma akkasii qabannee jira. Sababiin isaayyuu yeroo ammaa kana maatiin daa'imman rakkina hamaa keessa jiru. Hojii humnaa hojjetanii argachuu hin danda'anii. Mana kiraayii kaffalachuu hin danda'anii. Kana duukaa qabatanii baay'ee rakkina keessa waan jiraniif rakkina isaanii kana furuudhaaf amma tokko kun isaan gargaara jennee waan yaadneef kan akka saamunaa, kan akka dibataa, kan akka zayitii, daakuu ammas torbee 2 torbee 3 booda waanuma akkasii kana deebisnee kan goonu ta'uu isaan ibsuun barbaada. Ijoollota karaarraa kaasuu irratti gargaarsa amma tokko goone qabna. Erga rakkinni kun dhufees immoo akkasuma gaaffii isaan nu gaafataniif amma humna keenyaatti isaa wajjin dhaabannee hojii tokko hojjetaa turre. Isa kana immoo ganda wajjin hin taane gandi iyyeeyyota isaan nu kennaniin isaa wajjin amma kana hojii kana hojjetaa jirra. Gara fuulduraatti egaa waldaan keenya tajaajila akkasii kana itti fufti. Kana duwwaa yommuu hin ta'in tajaajiltoonni qofaa keenyatti qallaba waldaan nu laatturraa kunnee ijoollota sababa yuunifoormiitiif sababa daftariitiif barumsaan dhiisanii gargaaraa jirra. Amma isa kana ji'aan gargaarsa akkasii godhaa jirra. Waldaan Masarata Kiristoos damee naqamtee marsaalee garaagaraatiin harka qalleeyyii deeggaruu kan itti fuftu ta'uu kan qabaasee waajjira dhimmoota koominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Naqamteeti. Piroojeektiin hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa hirmaannaa uummataatiin hojjetamaa jiru gufachiisuudhaa fi qaamoleen tokko sochii taasisaa jiran irraa of qusachuu akka qaban jiraattonni magaalaa Finfinnee himaniiru. Jiraattonni kunniin galma gahiinsa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa kanaaf gahee isaanii kan baatan ta'uu TV Afaan Oromootti himanii jiru. Alii Daddafootu dubbisee akka tanutti simragaa. Waa'ee hidha gabbaa ilaalchise yeroo ammaatti biyyooliin adda addaas qaamoliin adda addaas akka hidhaan kun hin ijaaramne waan fedhanii fi nuyi immoo jalqabumarraati eegalee kan biyya keenya biyyittii kanaaf bu'aa guddaa buusa jedhamee kan eegamaa tures kan irrattis hundinuu qabeenya isaa hundumaa irratti dhangalaase waan ta'eef ammas immoo dhuma jala geenyaan qaamoleen adda addaa biyya keessaas ta'e biyya alaa akka hin hidhamnee fi sosocho'aa kana baay'ee hedduu balaaleffannaa akka biyyaatti jechuudha. Ammas itti kaanee akkuma kanaan dura deeggaraa turre ammas deeggarree xumurreetu umasaa argisiisu malee isaa keessaas ta'e alaas ka'eera jennee wanta duubatti nu deebisuus hin jiru. Akka biyyaattis akka uummataattis qabeenyittiin kan Itoophiyaati kan keenya duwwaa. Kanaafiyyuu qaamni alaa waan tokko dhiibbaa nurratti gochuus hin danda'u mirgas hin qabu. Nuti hamma dhumaatti hojjennee sadarkaa kanarra gaameera. Kan qabnuun deeggarree humnaanis qabeenyaanis beekumsaanis
deeggarree hamma dhumaatti itti deemuu qabna waan jedhudha. Waa'ee haaromsaa kana gizee ilaallu dhugaadha kanaan dura atattamaan hojjetamaa ture. Gidduutti immoo waan dhaabateef hojii sana sa'aatiin xumuruu gatii hin dandeenyee fi amma rakkooleen ilaalamu tokko tokko akka jiru mu beeka. Gin haa ta'u malee rakkoolee kana namoonni hundumtu hidhaan haaromsaa kun akkamitti akka hojjetamaa jiru gatii waan hin beekneef natti fakkaata jedheen ni ilaala. Maaliif hidhaan haaromsaa kun bara kanaaf cirumaayyuu dargaggoo bara kanaaf wanta guddaadha. Bara sa'aatiin wanta hojiin hojjetame guddaan kana jedhee yaadaan. Kan immoo xumuruudhaa fi dargaggoonis hundumtu yaada gurguddaa qabanii hojjetaa akka jiranu ilaalaa jirra. Jarri kun garuu biyya jigsuuf malee waan haaraa hojjechuuf waan taaneef of gurguranii nama gurguranii kanaan dura waan baranii fi ammas wanta sana gochuudhaaf asiis achis jedha akka jiran ilaalaa jirra. Gocha kanarraa mootummaanis bareechee ilaalee gocha kanarraa dhaabachuu akka qaban gochuu qaba. Jarris gocha kanarraa dhaabachuu qabu. ይሄ ህዳሴ ግድብ የኛ የኢኮኖሚ ጥቅማችን የምናስከብርበት hidhaan haaromsa Itoophiyaa kun diinagdee keenya ittiin fooyyessina jedneetiin abdanna. Kana gufachiisuudhaaf qaamonni biyya keessaaf biyya alaa tattaaffataa jiran gocha isaanii kanarraa of qusachuu qabaatu. Namoonni kunniin anaaf diina biyya keenyaati jedheen abdadha. Maaliif hidhi haaromsaa kun hidha tokkoon tokkoon keenya qabeenya keenya waan ta'eef. Magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa magaalaa Booleetti suuqonni manneen koondoominiyeemii 51 dargaggoota hojii dhabeeyyiidhaaf kennamanii jiru. Suuqiiwwan dargaggootaaf kennaman kun kanaan dura abbootii qabeenyaatiin qabamanii kan turan yommuu ta'u, yeroo ammaa garuu xiyyeeffannoo mootummaan jiruu fi jireenya dargaggootaaf fooyyessuudhaaf hojjetaa jiruun dargaggootaaf kennamaniiru jedhamee jira. Ammasalii daddafoo dabalata qaba. Suuqiiwwan manneen koondoominiyeemii kutaa bulchiinsa magaalaa Boolee naannoo Boolee Harraabsaatti argaman 51 dargaggoota 250 bara kana gosa hojii garaagaraa irratti gurmaahaniif tolaan bulchiinsi kutaa magaalichaa kenneera. Dargaggoonni gama diinagdeetiin akka of cimsan gochuudhaaf suuqiiwwan manneen koondoominiyeemii kana dura abbootiin qabeenyaatiif dabarfamanii gurguramaa turan kunniin yeroo calqabaatiif hojii dhabeeyyii kanaaf tolaan kan kennaman ta'uu bulchaan kutaa bulchiinsa magaalaa Boolee obbo Xilaawun Fiqaaduu himaniiru. Dargaggeessi kun immoo of jijjiiruu dhabuun gurguruu dhabuu waan isaati. Gurguraan mootummaan nurraa fuudha. Garuu immoo toon gurgurre dinagdee keessatti gahee sarraa eegamu bahuudhaaf carraa guddaadha dargaggeessaaf. Murteen kantiibaa magaalaa Finfinnee dabarses murteen mootummaan kanarratti dabarses injifannoo guddaadha. Sababni isaa sooressa duwwaatu suuqii kan argata har'a carraa ta'e bara gaggeessummaa keenyaa keessatti hiyyeessi kun suuqii kan akka argatu gochuun maaltu akka turee fi maal akka ta'e hin beekna baay'een keenya waan ta'eef bilisaan gandarraa ka'anii gurmaanii dhufaniif kennamee fi gandarraa dargaggeessi baay'ee wal ga'ee gurmaayati asittis gaafa argitu akkuma argitu san carraasaa dhufee bilisummaadhaan akka inni kaasuu fi abbaan carraan ga'e bakka isa geessan fudhatee akka deemuudhaaf waan ta'eef isa kanaaf immoo qaroomanii hojjetanii badhaadhuun dinagdee keessatti ga'ee sarraa eegamu bahuun ga'ee isaaniiti jechaadha. Yeroo dhiyoo keessattis dargaggoota 10,000 ol qonna magaalaa irratti gurmeessuudhaan gara hojiitti galchuudhaafis hojiiwwan garaagaraa hojjetamaa jiraachuu obbo Xilahuun ETV Afaan Oromootti himanii jiru. Kana duwwaa otoo hin taane bara kana keessatti yoo dandeenye qonna magaalaa irratti naannoo dargaggeessa 10,000 gurmeessinee akka inni biddeen nyaatuun goona jennee qabanneerra ganna kana keessatti waaqnis yoo nu gargaare hamma danda'ametti dargaggeessi nu hafe bal'aadha lakkoofsi 40,000 carraa hojii uumna jennee dubbannu maleessa dargaggeessi baay'een akka nu hafe hin beekna. Sababni isaa dargaggeessi kanaaf abdiin waaqa gaditti mootummaadha. Lammaffaa irratti inni mataan isaa abdiidha ofii isaati. Kanaaf akka mootummaatti immoo halkanii guyyaa dargaggeessa kan rakkoo dinagdee keessaa baasuuf rakkoo hawaasummaa isaa hiikuudhaaf fuulduratti akka inni ce'u gochuudhaaf mul'anni isaa akka inni ce'u gochuudhaaf geenyu irraa eegamu bal'aa waan ta'eef halkanii guyyaa hojjennee mul'ata dargaggeessa kanaa galmaan ga'uun dirqama gaggeessummaa dirqama lammummaas nurraa eegamu waan ta'eef isa kanaaf galmaan ga'uudhaaf hojiin bal'aan hojjetamaatii jira. Dargaggoonni carraa suuqii daldalaa argatan kunniin deeggarsichatti gammaduudhaan hojjetanii of jijjiiruudhaaf qophii ta'u dubbatanii jiru. Baay'ee gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Maaliif kana carraa kana eenyuyyuu argachuu hin danda'u. Carraa kana baay'ee argachuu keenyatti baay'ee gammanna jechuudha akka keenyaatti baay'ee gammanna.
of jijjiiruudhaaf tattaaffii gochuudha qabna jechuudha. Amma eega suuqii arganneeti akkamittiin akka hojjennu tattaaffii guddaa goone hojjechuudha qabna jechuudha. Hojjennee akka bu'aa gaarii irraa argannuuf ka waan argannaa jennee kaayyoo kana keessa waan hin qabneef akka tasaatitti gurmoomnee waan kana waan arganneef hin arganna jennee waan yaada hin qabneef amma garuu waan arganneef hojjennee bu'aa gaarii irraa argannee akka guddannu barbaanna waliigalteedhaan hojjennee. Akka kutaa bulchiinsa magaalaa Booleetti dargaggoota 30,000 ol bara kana gosa hojii 5 irratti waldaalee intarpiraayiziitiin gurmeessuudhaan gara hojiitti galchuudhaaf hojjetamaa jiraachuu ragaan waajjira misooma intarpiraayizii kutaa bulchiinsa magaalaa Boolee irraa arganne ni ifoomsa. Godina Gujii Lixaa aanaalee garaagaraa keessatti weerarri dhibee busaa hammachaa jiraachuu waajjirri eegumsa fayyaa godinichaa beeksisee jira. Weerarri bookee busaa godinichatti babal'achaa jiru kan to'achuudhaaf hojiileen garaagaraas hojjetamaa jira jedhamee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Gujii Lixaa irraa nu qaqqabee Balaachoo Jabeessaa akka ta'an simbiraan gaha. Godina Gujii Lixaa aanaalee garaagaraa keessatti weerarri dhibee busaa hammachaa jiraachuu waajjirri eegumsi fayyaa godinichaa beeksise. Akkaataa weerara bookee busaa godinichatti mul'achaa jiru ittisuun danda'amu irrattis qooda fudhattoota waliin mariin garaagaraa taasifamaa jira. Aanaalee godinichaa weerara kanaaf saaxilamoo ta'an keessaa Malkaa Sodaa, Abbayyaa fi Galaanaatti caamsaa 25 bara 2012 irraa eegalee duulli keemikaala farra bookee busaa biifamuu fi qophiin barbaachisu xumuramaa jiraachuu itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa godina Gujii Lixaa Dr. Saalii Qilxaa himaniiru. Bifa keemikaalaa kana xiyyeeffannaan qulqullinnaan akka inni biifamu godhiisaaf sosochii hawaasaa godhaa jirra. Sosochii kanarratti waajjirri bulchiinsaa, abbootiin gadaa, komaand postiin bulchiinsa aanaa xiyyeeffannaa itti kennee akka hordofuuf waltajjii sosochii hawaasaa kana amma godina irratti gaggeessaa jirra. Akka Dr. Saaliin jedhanitti weerara busaa kana to'achuudhaa fi qaamolee garaagaraa waliin sosochiin ittisa farra bookee busaa irratti hojjetamaa jiraachuu eeranii iddoowwan weerara kanaaf saaxilamoo ta'anis saaphanni siree raabsamaa jira. Hanqina gama qorichaatiin mul'achaa jiru furuudhaafis xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa jira. Aanota keenya naannoo bookee busaa kanaaf saaxilamoo ta'aniif saaphanni siree baay'een hirameera. Inni biraa qoricha bookee busaa kanaaf barbaachisu aga danda'ametti sadarkaa keellaa fayyaatiif sadarkaa buufata fayyaa sadarkaa hospitaalaatti guutuu godhuuf yaalii wanti godhaa jirru jirra. Bulchaan godina Gujii Lixaa obbo Abarraa Buunoo gama isaaniitiin weerara bookee busaa godinicha keessatti mul'achaa jiru to'achuudhaa fi kaka'umsi hawaasaa fi hooggansaa murteessaadha jedhan. Hawaasni itti fayyadama saaphana siree akka cimsatuu fi madda wal hormaata bookee busaa qulqulleessuu irrattis xiyyeeffannoon hojjechuu akka qabus himaniiru. Buusaas wajjin wal qabatee malaariyaa wajjin wal qabatee uummata keenya kana ajjeesuudha, nama kana ajjeesuudha. Garuu ittisuun danda'amu. Ittisiisaaf ammoo social mobilization, community mobilization barbaada. Xiyyeeffannoo leadership barbaada. Kanaaf haala kana integreeshinii uumnee kana yoo sochoonu inni ittisnaa uummata keenyas baraaruu hin dandeenya. Biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatti qindeessaa to'annoo fi ittisaa dhibee busaa obbo Jawaar Qaasim gama isaaniitiin sadarkaa naannoo Oromiyaatti dhibee busaa ittisuu fi hojiiwwan garaagaraa hojjetamaa jiru. Yeroo ammaa kana godinaalee Oromiyaa muraasa keessatti weerara dhibee busaa mul'achaa jiru to'achuudhaa fi saaphanni siree fi hojiin keemikaala biifuu kan hojjetamu ta'us himaniiru. Hawaasni naannoo Oromiyaa hundi dhibee busaa ofirraa ittisuudhaa fi qulqullina naannoo isaa eeggachuu fi gahee isaarraa eegamu bahachuu akka qabus obbo Jawaar Qaasim dhaamaniiru. Dhibee kana qolachuuf yookaan ittisuuf hojiilee hojjetamaa jiran keessaa tokko saaphana siree hawaasaaf raabsuu fi akka itti fayyadaman taasisuudha. Baruma kana keessa akka Oromiyaatti aanaa 184 saaphana siree miliyoona 8 ol raabsamee hawaasa bira gahame. Hawaasi gara miliyoona 15 olii ta'u dhibee kanarraa inni ittifamaa abdii jedhu jiraacha. Kan biraatiin immoo biifaa keemikaalaa taasisuudha. Kanas baruma darbe kana keessa aanaalee 162 ol keessatti biifaan kuni taasifamee hawaasa miliyoona 3 ol ta'u dhibee kanarraa ittisuuf hojiin hojjetamee jira. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Gujii Lixaati. Oduun daawwachaa jirtan TV Afaan Oromoo irraati kan isin bira gahaa jiru gara oduu biyyaa